Nageenyi keenya kan jaalaaf kabajaa bakka jirtanitti isiniif haa fayyatu. Daawwattoota kuttaa'itu. Ani bakka hin jirutti nagaa fayyaa irraa afaadha. Isinillee iddoo jirtanitti nageenyi irraa afaan isiniif haa fayyatu. Har'a aappii ajaa'ibaa tokko isiniif qabadee dhiyaadheera. Aappiin irra qabadhee isiniif dhiyaadhe kun afaan chaayinaa torbee tokko keessatti fixuu akka dandeessan isin gargaara. Pileestoorii keessa jira. Pileestoorii keessa seentanii fide chaayinaas feesbuuk jettanii yoo galtan amma aappii kana keessa isiniif fide jechaadha. Aappii kana yoon banuu chaayinaas feesbuuk jetti. Aappiin kun kinoo karaa duubaa isaa kana yoo ilaaltan kinoo asirraa yoo seentan wantoota baay'ee baarii kana keessaa asirraa seentu jechaadha. Ol deemtanii gad deemtanii yoo ilaaltan giriitingiin jira, nagaa wal gaafachuu, jeeraal konverseshiniin jira, nambar taayim, direction, transportation, accommodation, eating, shop, color, city, country. Waan baay'ee of keessa qaba kuni body part qaamota keenya emergency gisee yeroo balaa tasaa akkamitti immoo afaan kana immoo itti baruu akka dandeenyu taangi kan jedhu kun jira. Taangi twisting afaan kana baruu akka dandeenyutti haala nu mijeessa. Feelingii waan nutti dhaga'amu yeroo akka dubbachuu dandeenyu. Deetingii yeroo akkamitti baruu akka dandeenyudha. Isaan kana as keessaa filannee dheeraa baranna. Fakkeenyaaf giriitingii irra jalqabne nagaa wal gaafachuu jechaadha. Hello, good morning, good afternoon, good evening kan jedhu kana barreeffamaan nu kaa'aa nu dubbataa deema. Mee fakkeenyaaf haa hordofnu. Ni hao, ni men hao. Kun hello jechaadha. Good morning jechuun 早上好，下午好，晚上好，晚安。你好吗？我很好，谢谢。 kana qofa miti wantoota garaagaraa qaba isin jedheera. Conversation qaba waliin dubbii. Yes, no kan jedhu kan yes jechuudha. 是， No, 不是？ do you understand? 你明白了吗？你能听懂吗？你明白吗？你懂吗？ Kana hundasaa yoo qo'attan yeroo gaabaa keessatti afaan chaayinaa baruu dandeessu jechaadha. Lakkoofsi illee jira. Tokkummaa dhama, zeerummaa dhama. Afaan kana immoo daftanii baruu akka dandeessaniif taangi twisters jedhu kana jechoota baay'ee of keessa qaba. Kana yeroo baay'ee irra deebitanii yoo shamadaddan afaan achi isin barsiisa waan jedhuuf tokko amma 10 lafa kaa'ee jira. Isa kana fakkeenya hamma gara kanaatti afurii 10 afurtamii stone lions are died jedhu kana 4是4，10是10，14是14，40是40，44只石狮子是死狮子。 irraa baradhaa. Torbee tokko keessatti afaan chaayinaa baraan isin jedha. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Asuma irraan chaanelii koo subscribe gochuu hin dagatinaa. Isinan jaaladha. Nagaan naa tura. Bye bye.